تكون راديو أفور بياتي راديو أفور بياتي موت أورموف أورمي على اللتن رد تربان التسياتوكو سغنطا غرغرا قبطي كنيات مدو دي فنوتي كون راديو أفور بياتي هركا فوني أتم درتو جالتم توتا فكبجم توتا أجفت توتا راديو أفور بياتي ريديون أفوربيا سغنتاشي ويهرى قبطي كنو ياتيتي توربي دربي أكما سنيادتان غافيف ديبي أفان أمارفاتين كوبي سنسيني دي سنكيساتي دكتر سغاي أرارسا حال أمسيان بيه كينيا كيساتي ملأتو والقبطي دي موتا غراغرا كاساني إبسا نوكناني تراني أكما نوما غافيف ديبي سنهراتي واداسني غالي تره دكتور سغاي ولين غافيف ديبي افان اوروموتين غوني سغنتا كين راكي ست قبني يانيرا باتريادا ايغا هانغ تومرو سغنتا كينيات اكوبسا نولين تورتني سنافيرا موسيقى كانان غرا غافيف ديبي تن سنجيس ماستر بلاني مكاجرون اي ما اورمو نانو فنفنه راحقوف يالي ويانين غوتي بومتي اورمو ارت دمكي درودا بچولان اك اوبديون ايبسا باستو تاسي سيرا دچين اورميا قدو غليسا اك مكاجي جيرتي بدو اي ما اورمو اك دابموف اداف افانيسا تسا اك بدو يالي ويانين غوتي برتوت المان اورمو University College of Manabarnota Garagara Case Jran Dendel Toti Hujitoti Motimaf E Kotebulan Drod Abbachur An Arsak Ali Lubbu Isani Kafalani Akanin Abbatutasaniru Hala Kanabal Inan Akanuf Ibsen University Melbourne Melbourne School of Law Ogesa Sera Katahan Dr. Gayararsa Kesuma Kenya Akatan Aferrera Dr. Gayararsa Kesuma Radio Afurabiya Tahuran Ihachu Kesenif Maka Lekifetot Radio Afurabiya Tin Galatomani Sininjera Paganagatin Gara Radio Afurabiya Ruftan Paganagane Gde Israel Anise Uwane Grafik Devi Anakob Kesite Itine Afertef Galatomani Sininjera Galatakudana Rakabda Ya Ulfada Egati gafiko te wetin senu maka master plan jedun oromo dabam si suf yalin motman Ethiopia yirod af apachunisa kandubate opidioda akuma beka master plani kana kami base kabra tahe osojru opidion akka master plani chid abate himun akkamitila lama kuwam saim fakatu kunga fibari dada Israel opidioni akka dhaabaatti dhaaba uummata oromoodhaaf qabsaa'u master planichi immoo kan qophaa'e wajira master planii jedhamu tokko irraa aangoon kan irra jiran immoo jalatti warra bulchitoota Addis Ababaa Finfinnee fi sani achi immoo warra federaalaa keessa jira mootummaan oromiyaa naannoo oromiyaa koree san keessa jirti jechaa turanii garuu gaafa treeningiin jalqabe master planii kanarratti miseensota opidiyoo kanatu mormaa ture jalqaba irratti. Kanaaf mootummaan Oromiyaa hin qopheessine mootummaan naannoo Oromiyaa kan hin qopheessine master planii kana opidiyoon hin qopheessine akka dhaabaatti kana qopheessus hin danda'u. Garuu amma koreen giddugaleessa opidiyoo walitti dhufte master planii kun akka ka'u goonee irraa isin irraa kaafne irraa jedhanii ibsa baasanii jiru. Kun maal jechuudha akka seeraatti waanuma isaan jedhaniif kan haqamu miti wantichi. Garuu akka dhaaba tokko dhaaba uummata Oromoodhaaf kan qabsaa'a jedhutti yoo uummanni kana mormee kunoo kun nuuf hin tolu kun seenaa keenya eenyummaa keenya afaan keenyaa fi
ada kenya biyatir ada cikana rahaka jadi ni yom urman akka tab urumu tu kutti umatu wajin tabbati kana tabu fi inkapsofna jechun sa kanuma egga musila arramiti durumanu jalkabar rahu kaani motumani san kese jirankun motumani PRDF rango chajirukun yo kanati wabahu gafu masan akka taba ummata oromo tokko gadibani kana himmormina kuni hadabatu jechu tu irejira ture kana ngone kana radarbani opidion shenu chape oromia ke satti malgodani labsi basan labsi hala magaloni oromia itibabaddata labsin kuni nuti gafenni bae wanti jenne kanuma dubbii kunu master planning kun oromootti fidaa jiru kana gara kaaniin akkaataa seeraatiin oromiyaatti fiduutti jiru kanaaf labsiin kunis ba'uu irra hin jiru jennee mormaa turre ummannis kanuma mormaa turre amma ammaatiif opidiyoon waan tokko jechaan turre. Infaakt opidiyoon mootummaan naannoo oromiyaa gadi ba'anii kuni master planii sanaa miti master planichi immoo yoo ummanni hin jaalanne wanta fiixa ba'u miti. Kana kana jechaa mormaa turani amma garuu gadi deebi'anii master planicha kaafnee seera sanis seera caffeen oromiyaa baase sanas amma hin jijjiirraa hin fooyyeessinaa kana kana fa'aa jechaa jiru. Yoo akka dhaaba uummata oromoo tokkotti dubbachaa jiran waanuma isaanirraa eeggamu garuu waan turee dhufe jennee laalla. Yoo immoo akka mootummaatti nutu qindeessee nutu kana qopheessee. Kanaaf nutu irraa kaasuu qabna yoo jechaa jiran kuni uummata goomsuudhaaf malee eenyuyyuu isaan hin dhaga'u. Gara biraatiin immoo amma fira horachuudhaaf jedhanii uummanni akka isaan jalatti deebi'ee isaan jaalatu yoo barbaadan probably waan wayyaaneen opidiyoo kana amma itti gaafatamummaa qabdii waan hunda wanti uumame kuni hundi waan opidiyoon goote jechaa jiraniif waan wayyaaneen ofirraa fageessaa jirtuuf. Bakka dhaqan dhabanii uummatatti gadi deebi'uu yoo barbaadan akkasittis laallamuu danda'a. Akkasittis waanuma haalaaf fakkaata. Maal karaa biraa? Isaan godhan amma akka dhaabaatti ibsa baasaniiru akka dhaabaatti ejjennoo isaanii ibsaniiru mee akka mootummaatti immoo naannoo oromiyaatti deebi'anii maal godhuu qabu? IPRDF keessatti immoo deemanii maal godhuu maal jedhuu laata jennee laallakaa? Kun immoo akka amma yeroo dhufu kana keessatti. Waanuma agarru qaba. Karaa biraatiin immoo mulaallu pirezidentichi naannoo Oromiyaa Muktar Kadir fi hoggan olaanaa opidiyoo ta'uusaatu beekama. Opidiyoon karaa tokko akka dhaabaatti maastir pilaanichi haqameera yommuu jettu inni immoo karaa biraa uummata mormii maastir pilaanii kanaaf ba'e irratti humni waraanaa. Balaa geessise balaaleffachuun hafee warra balaa bilbi geessise kanayyuu hojii boonsaa hojjetan jedhee baay'ee jejaa ture. Ibsisaanii fi jechi pirezidentichaa wal hin mormuure. Wanni isaan godhaa jiran hundi wal mormaa jira amma. Laalmee amma gartokkeen uummanni kuni waan jibbeef maastir pilaaniin fiixan ba'u. Isa hin raawwachiisnu jechaa turan. Gartokkeen immoo deemanii uummata morme kana hidhaa ajjeesaa turan. Balaaleffachaa turan. Ibsa isaan baasan kanaanuu hin balaaleffatu bara. Gartokkoon maal jedhanii amma warra oduman beekinis beekaatis morman kana dhiifama goonaa fi yakka isaanii irra dabarraa jedhan. Maaltu? Yoo uummanni morme kun akka seeraatti yoo kan fudhatamu ta'e akkamitti maalirraa isaan dhiifama isaanii godha? Eenyutu immoo eenyuuf dhiifama godha? Warra ajjeesetu dhiifama gaafatee uummanni akka dhiifama isaanii godhu jenna malee akkamitti kana kanatu jira waan baay'eetu keessa jira. Isayyuu yoo nama uummata tokkotti dhukaasa baneef dhiifama gochuun ni danda'ama ta'e mitiire. Yoo ta'e kana kanatu jira opidiyoon waan har'a jedhanii fi waan boru jedhan isii
وبيديون متاجيتين وانتي قوتن جرو وانو جري حاجة جن فتتني قد أمتت قد يبو سري أقافتكو اتجاباتتني أمتت كان مرمي ديما جرو كان تام سوتو سنير رجرائيو جتنيني مكتار قد يبايتي أما تركان في سنيتر سنيرت فرنا اتسترا اتسترا جت قافت أمو مي وان كان أمتي ما غرمانات دي بودا يو جتن وكنا بادولا يرغني وكان نمكان باسني كوني إنو كون كان سنيرا نيرا داو نيرا إفما سنيغو نيرا يكا كيسا نيرا دبر ري نيرا دبر ري را كانا كانا جد سو أكوما إرغا ساني غافسا ورو ياني را دوفيت تي غريبا عنك أكوما جاجماني تيتشورا سرينا ما جاجماني Gafin konitianu io kana gazeta reporter jedamu fe afan maratin achma finfinet matamfamu akka himetti oromia awlin master planning ni finfinene bafate yokin master planning hojjetame wan abate finfinne master planning kam finfinne qofa ilalet hojjechu daf qopin tumuramu nisa himamera dechi kote bla oromo maka investment jedun humnan samamature akuma jirutti finfinne dangan ishe isadrit oso hindebi in lefti kote bla oromo war abba angon samame oso gar abba qabenyat hindebi in finfinne dangan ishe oso hindange famin master plan yakamito jota move de majra doctor tasaga kun baye namadiba garte amma malje chajal malje chut ani nanun adda oromia sun godinni adda oromia sun master plani kana waluman kinde sani je chaturan amma laki umanni murmera opinionis kana kasub dena je terti je nani gaddebi ani okay kam murme umma oromiati godina adda oromia ke satti kuni inra watamu garu finfinne ke satti inra watama akan itu demo fi kopok nira jecha jiruam. Aje cuda kon. Romia kesat kan mormame ummani ibolini mariani ummani wang kana imbeku. Baidan ini kaus imbek kamu. In fact, yo master planning kon gadibu e lapati rawat cisun fita bawa jal kabe. Adan Kenya, Apan Kenya, Enyumman Kenya, Senan Kenya, Umman Kenya, Irradu Bukama. Oromianis Adan Chitti Bakalamati Kodamti. Kanakana of the name or my name it? Notice in Moe Bolini Mariani, Aka Umatati, Faidan Nukabnunuti, Walin Mormine, Walin Mariane, Kunuf Tola, Kunuf in Tolu Genetimiti, and God and your chat to me. Some money, Umania, Fifine to you. Maria tamem beku kana wan kana rat mari wodatem be sirrin faidan adda oromia finne ke sejiru kunis sirrit ifsame wan isan ke sa qaban kun amma imbaram sanachimmo akuma tujette dangan finne indange fam bakken dangan finne dabate dangan oromia jalqabu amma simbekka informally dangan finfinne itu mafufa babalacha deeme amma labbufa ofitudate dagatafo tisene bole bulbula kanakana keisa deeme amma dukam kanakeisa bani kilin tufa kuno taraqa kitin kanakane keisa deemani oromia rafudatani ju amma alam ganafa kanakeisa baju amma malje chuga master planning kun in rawatama yo jedan kana magalota kana keisa tuyu sabata afa sulul tafa burayu fatu in irawota majechu damo finfinne jechun kulakata mota kudansan kanduri kanduri da kanjedu gafitu jira kana odo in sirriti clarify odo ngatin amma yo itufufan sanuma kanu madur ningo na jedan san itufufa jiru kanaf amma romon itti sirriti lalate balale pachu rejira kanas mormutu irrejira jenne yanna because finfinne inis kanuma oromoti ammas
ummata finfinnee fi ummata oromiyaa addaan qoodanii akka kun waan oromiyaa akkan taane kan laalan sana taabutu isaanirra jira. Oromoon immoo waan finfinneen kanuma keenya waan taateef mormuutu irra jira. Waanuma isaan godhaa jiran kana balaaleffachuutu irra jira jedheen yaada. Gaariidha. Finfinneen egaatee dachii Oromiyaa handhuura Oromiyaa taatee osoo jirtu afaan Oromoo keessatti na haasawaamu. Afaan Oromoo afaan hojii ta'ee hin jiru. Aadaa fi eenyummaan Oromoo waan calaqqisu keessatti mul'atu. Kun biyyoota sirna federaalaan bulan waliin akkamitti ilaalama? Bareeda. Biyyoota sirna federaalaatiin bulan keessatti mootummaan federaalaa dachii ofii kan uumamaan qabu hin jiru. Dachiin biyyattii dachii mootummaa biyyattii saniiti. Waan international law jedhamee ilaallamu qaba. Akkas jechuun mootummaan Itiyoophiyaa bulchaa jiru kuni Finfinnee akka kan mataa isaatiitti ilaallachuu osoo hin ta'in keessa qubachuu isaa. Hojiirrashii akka dhaabbatee jirtu akka kaampaanii wayii bakka tokkotti taatu malee akka dachii ofii kan uumamaan qabu akka hin qabaanne kana barachuutu nurra jira. Amma biyyoolee adda addaa akka sirna federaalaatiin bulanitti yoo laalte moodeloonni adda addaatu jira. Tokkoffaa magaalli guddaan naannoo tokko akka kaapitaala akka magaala federaalaa taate garuu itti gaafatamummaan ishee naannoo sanaaf ta'ee kan ittiin bulan jiru. Yoo laalte amma Ottawaa kana Ontaariyoo jala jirti. Garuu magaala guddittii magaala mootummaa Kaanadaati. Berni jedhamtu kan Switzerland amma yoo isas laalte. Kaantoniin ishee kan biraati. Itti gaafatamummaan ishee kaantonii sanaafi garuu magaalaa guddittii kan mootummaa kan biyyaatis. Teessuma mootummaatti jechuudha. Akkaataan tokko kana. Haalli kan biraa ammoo dachii tokko naannoowwan walitti dhufanii walirraa qoodanii yookaan immoo naannoon tokko mootummaa federaalaaf kennee akka federal district ta'amee taa'ee kan muudamuuti jira. Yoo agartee amma kan Washington DC, Virginia fi Maryland irraa itti kenname mootummaa federaalaatti. Akkasitti kophaadhuma. Isumaayyuu immoo fedhii isaaniitiin mootummaan federaalaa kan achi taa'u ofitti waammatan miti jarri kun. Exactly. Akkas godhanii kan bulutu jira. Kan biraa ammoo magaalaa guddoo kana akka naannoo tokkotti ijaaranii naannoo sana keessatti mootummaan guddoo biyyattii akka magaalaan sun magaalaa guddoo biyyattii akka ta'u kan muudamanis jiru. Akka Berliin fa'a. Akka Finfinnee bara transitional period keessa jirtu sana fa'a. Akkana godhuutu irra jira ture. Kan keenyaa garuu amma maaltu jira? Magaalittiin magaalaa Oromiyaati. Garuu kan bultu seeruma ofiitiin Oromiyaa jalatti miti. Itti gaafatamummaan ishee immoo mootummaa federaalaatiifi. Amma kuni maal godhee Oromiyaa keessaa buqqisee oduma achi keessa jirtu Oromiyaa keessaa buqqisee aangoon ishiin itti bultu kan Oromiyaa odoo hin ta'in mootummaa federaalaa ta'e. Kun maal jechuudha? Dachii sana Oromiyaa irraa fudhatanii jechuudha. Garuu mootummaan naannoo Oromiyaatis akka magaalaa guddaa biyya Oromiyaatiittis ittiin fayyadamu. Garuu wanti faayidaan isaan keessaa qaban wanti tokko hin jiru. Kiraadhaan jiraatu achittu iyyuu. Kanaaf kan keenyaa kun oduma biyyattiin itti hin mari'atiin mootummaa kana achitti akka taa'u godhame. Ilaalchi uummannis qabu, ilaalchi mootummaan Itoophiyaas qabu amma maali? Addis Ababaan, Finfinneen kan mootummaa federaalaati uumamaanuu iyyuu kan jedhu qaban kun sirrii miti. Gaafa nuti asii gadi baanee Finfinneen kan Oromiyaati jennu akka malee itti shocked ta'anii dhaga'u.
مالي في أمني هندي كون كم كم موتوما في درالاتي كان جد وكان هو بتا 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 أكا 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 لغات ويت أتاني جرو أما جا دوبين وام أكمل اتبدا جستو وانتي قرون نور جرو إثيوبيان دوتشان ولت بفني موتوما نساني إيسا أكا تاو أكا بربادا مريا تشوكا تولي روميا دا وان باي والمدي سنيف روميان أما موتوما فيدرالا كانوا في كيسة بولشو إمبرباد أني أكن يادوت أكا موتوما فيدرالا أتسابا رابعي بكبيرات دين بولشو تنور رجر يو نوتي تولي يو ولي قلي برابران ديبيني تلالي وفي أفيري موتوما كان دچي تكنيني تكولني نوتو بلاشومان وانتو كو انكفلين akan goni e futti fudachu indan denna amma fgaru wamba yen gumadese nurade mu qaba kanjedun qaba ilal chakoti kuni eh I think kana tilallamu tu rajraje te yadas akka serati tis okay wani mari annen akka serati nimbar kana pande nil kan kanaif akka na taajira kana fi I think mari anne first يا مري مري كوني أمتوتا إثيوبيا كيس سجران تولي تدوفي يكرا أبدا سياسة يوكين بكبو أوتا ساني إرغتني بكتي سمم موتما فدرالا فيلاي تشور أف مري ججي سمو أرومياتو أستا أرومياتو كتاتي مغالا كيسان أستي هندي فتلا جتي أفيرا ريسو في كبدي أكسير فدرالو ماتي Romia wangu chuka mduama, motumano Romia, gafishi garibabti, gafenishi imali, umani Kenya, magala kana aka, magala ofidi tifudata, magala kana kesa kantae motumano federala baie numadesa jira. Kana magala nko motumano federala biye kana jiru, asi Romia ra aka bau gafanna gafi tokofa. Gafi lama fanimo, magala motumma federala esonisa es akatau wali mariachu jal kabu kabna unis akadanda amu sera hera motumma biyati fo yesu tunu rajira kana ratis wal marifi wal gain barbachisa da yadani motumma federala tigafi qabsi fatani agenda qabsi fatani mana malini chape biyati parlama sanat ماري جل كابو تو إرجر أكا مارين أجندان كابتامي مارين جل كابو تو غوشي سو غوشو تساني رجر أما بو فيديون كود من نوني بيجي كم برام مو أبولي ساني رت وجن يوكين مو أمت ساني وجن من ماري أتاني بارلمات هاوس أو فيدريشنيت ولي ماري أتاني أما كا وانتكون وانبا إيه وان فيدو سير موتوم سير هير موتوما إثيوبيا ويسو تنو رجرا جداني سان قدود سان رجرا أما ستمو بكب موتمان إدرالا تا اي او جيسا حجتو كان رت وليغلو كو بكمته تا وندندا وروميان كوني أكفو دتما كباتو يوبر باتي ونشينغو تو أما أسيبا بكي إسنيف كنينا بكي إسنيت تطولو بكي موتمان داب تطولو ak Washington DC kana agarte oromia kesat bakke nutu yu bakke sinitti tolu barbanne sinif kenina ijarachu indandes nutis is sinif ijarra yo barbadam kuni akuma kenna nuti oro biyati af kenninu agar sisa kuni an incentive ka akka kan isaninu raga diban master ani kan rakko amma uma me kana hunda akka nurra de dabsani de man incentive kenu fi yo barbadame siyaasan akka agartee waan tokko kennuutu sirra jirra waan tokko akka irraa fudhatu. Sirriidha. Bakkee isiniif kenninaa bakkeen guuttee jirti uummata odoo ofirraan kaasin kana odoo hin gadhiin isiniif kenninaa magaalaa iskweera kana kana an ta'u institutionoota warra mootummaa federaalaaf kan ta'u galmoolee fa'a kana kana ijaarree isinii kenninaa yoo ijaaruus hin dandeenye uummanni Itoophiyaa hundi akka ijaarratu. Ekte wan nuti ijarre bormo raf da nafi wan raf da chufkanu akka hundi sani basi basani akka ijarratan kuno lafa sinif kenina amma kana mo koda kaysa qabna nuti sitti bobbana
singar garra amma sitigaru kun biya kenya kana baro to sene rajira akata hasera biya oromiyati akajira tan kuba kapta jetani gafisani gadibasu to irajira akas yogo dan mal fa amma faida adda oromiyan pimpinni raqabdu kanje dukana isa sifallesa malifi faida adda kan qabu gaba qabachu motumma alagate biya sitijuru motumma ala ummata alagate pimpinni ke sejiratu ummata oromonta ne kana isaantu faida adda qabachu qaba male motumman oromiya opimmo anni oromiya pimpinni ke set kan adda odonta in kan umamu man qabu mirga umamu man qabu kanu masatiyo qabachu tirejira sinje itu has of nu denta mal argacha turte ma ogo finne rati oromian finne denta argacha turte injuru oromian jechu kot idama ba yetu raga je ture da chini sai rasa mama ture senani fi enyumani fi adani sani tufatama ture be mino magalana disaba akamale oromo tufati gafa oromo sirba tukuno ayano gafa yuta woyotan ani kanan guddatte anu yu ijoluma ganda kenya ojim bitibo baye lala itu kolfan ture malo kanaf finfinnen ni awar sawaiti oromo da finfinnen wanti faida ni shin kabu wan ba yen ture amma mate sani achi mo factoroni bi factori wan finfinne ke sejiran wanti san gadigatti san kun laga oromo san kana ke setti de mani ba wan ba ye balle saturani you know ko shashani sanitis kuno achumatti gatama wan ba ye tujiraga nanun motuma nanu oromia opidio kuno yu kana ga facha ture malo kana ga dubbi kana nurra daba mali akata hala kide mu mutu jiratu qaba akkanu matti ko shasha kana nurratti darbacha mishini fa kana kana fa nutti ko kana fis wanto koyu oduma in kafalin namoli kana kanarra kan kai du'an bakki ko tisa kanarra kan kai kan barbada da chin kan barbada ya ma flower factoring ko fa you know da chi san ballesu kun kun kana kana fu akama kasa waitu mutu no kafalamu qaba je chaturan kun intan amma faidan adda oromian sinfinfinni ragafa tu mali yojetti akuma seratu yu akake wata afurta misagal ke wata dikashan keset ifsame social service utilization of natural resource joint administrative matters and other similar matters those are the kana kana jeta yeah amma kuni ifsame yu mbe ku akaseri tibautu e gamature amma bara digdama ul ka taera sirimbane amma wanu wanti to ko video nje chat jistu sama task force way dabnira faida adda kana ratti koranno godani labsi basuf demuka rako baye ka bakuna amma yo ummani ethiopia mutuman eprdf o video ta e tplf ta wanto ko amma sera tibaf na yojatan mirga mirkanisu fodon tain angog motumma mirkanisani mirga sambalesu fitika kanaf amma wanti shingotu yerodaf ummata kana akamanat debi e murmisa dabuf ingodata akas guru barbadani lamata mo seran faida addasana balesuf akaka annata garsisa ama yo amma itidemani basu jalqabangaru gafini sanga tan bayeda kana ifsenture barri barru takka ni barre segesatti garu isas gochammo gafi wan gurguddo kambireetu kambirootu jira gafu wan somali motumman federala akkamu matti biyetanatti beeda ci oromiyaatti motumma tae akkamu matti akkamu matti oromiya ra finfinneen achi baate itti gafata mumma ni shi kan federala tae kan jedu gafatu gafachutu irreje se mirga addati miti oromiyan kan qabachu qabdu mirga natural te mirga kuman qabdu kan masetiyo warra kantu mirga adda qabachu qabatu biye ofirata kamiti mirga adda qabatat kanaf kana hunda garagalchutu irrejira kanaf ka
وايل قرنون سون أكما أديما جروت قرنون غرو وان إسان بولسو قرشو كبان مالي أكاميت أك موتما كان موتما فدرالا قرميا كيسا باسن أكاميت تيسو موتما فدرالا أولاغا إتن وليغلنين بكا برباداني بكا برات إجارة أكاميت مو موتما في أمتا موتما في فيني أمتا في فيني كيسا جرا كان رومون تاني كان مو مرغساني كان أدا أكاميت أكا كواجا كان راتيس قرن نو غساني كان وليغلوت أكبر كان راتي أكا وليغل لي لفو أكبر بادتن كانس غو تشوكابو سنبودا مو وان ينو وان وان حواسما وان حوا ينو سيرفيسي حواسما تجاجل حواسما مقالا سنر أرغا تشوكابو أكا بروسا أكا يالا من يالا أكا ترانسپورتي أفاني ساني تنغودن أفان موتوما تنفيني أكا أمارفا في أفان رومو تقو كان كان أفا غافر تشوتو إرجرا I think كوني وان مدن دامو غرو أماني تنفيني تيس بيكو تو إرجرا أماني تنفيني أوفي ساني أكاتان اتلالن أكا يوري أكا naturally Ethiopian Wani leka bo asani Tamara they are nothing they are naturally Ethiopian akasitu plan nama hunda badiyara do kana amara hata romo hata urage hata into fatu garu isanu moyu gafa yano gadupe biya demna je dani biyu masani biya burage biya biya romo biya amara debi ani de ka kuni I think kana si resu tu irejra akatan yetti وفي سانيتي سلالا كن سيري فموتو الرجرا كنبرا تشوكو يا ولما قال الى الچ امتاس جيرمو كبار اغاتي ابا سيري اي غافين كون نتيان ميرگ جوله في ميرگ برتو تا الى لا جولت تكون ريفومي له كتتو نفين غاتي مورمي يرو گگفما اورميا كه ست گگفما جرون چچوكوتي جولت تكون ريفومي له كتتو سو نفين رصاصاف بومبيتين لبوني ساني در باجرا جولين ربا قبني اوكسات هيدوران غوتشاسو كنيسا ارترا وتشاجرو برتوتني اورمو هيدون هيريرا كارانغا اوسو ادمس ساجراني غافين كارانغا اسان هيسنيف ويانين رساسا ايتيروبسودان غياسافا ايغيل مان اورمو اكغلانا دنگلافتيتي مورا من برنوتا ادادا كيستي وران بوفاتشودان مورا يونيفرسيتي مورا ورانا تاسيساني جرو كانغويا اسان هانكنان هلكن بكچيسيتشا ايجوليت ابساني سينودان ريبتشاف اجيتشا برادر بي ابيدا بك ريبجوليت كاودان غوباني بالي ساجرو ايجولي براتوتا دائمان أول أديمو كان شرور كيسو ما إراتي راوتانين براتوت نيورمو أكبرنوتا إيسان تاسيسانيرو هل سو كان نيسا كاناف كانا كان فكاتان سيريا الدنيا أكامي تلالامي سيريا الدنيا كان هوندا أكا وانتا فتاما كاووتين لالو إيجوليني دائمني umrini sani kuda sadde tingenye hundi ak ijolle ak daimat dalamu yeah ijolle nakana oduma yakawai ballesa wayi ufira qabatan wiyu akatan ite treat godaman rasa sani miti seranu yu yo treat godaman ak nama guddatti one treat godaman to rejure rejuru miti bakka chufati lalamu yu miti re mana seratti yeye kasti kana fi yo amma mana barum sat tisan hirira nagaban yo isani hirira naga kana akka isan gochus per birthday rasa sa hudatin demtu because jo len rasa sa kana argusin kamani rasa sa rukuta mudisi yeah policin achi ergito yu polici ka kan war yakabira rawate wajin kan wal fakkatu miti police is a special police with attention to children right with a special care for the children
kan keenya kan biraati ijoollee daa'ima rukutuun maali fi mootummaan kana godha yoo jette dhiiga daa'imaa sitti agarsiisee si shorokkeessuu barbaada. Akka uummanni sodaatee manaa gadi hin baane gochuu barbaada. Shorokkeessummaan tokko namni tokko wanti inni godhu shorokkeessuu yoo ta'uusaa mirkaneessuu barbaadde kan gaafattu mee eenyu dhahee eenyu rukutee jettee ilaalte. Yoo daa'ima mormii keessa hin jirre, daa'ima rasaasa hin qabaanne, daa'ima siyaasa hin beekne, dubartii siyaasa keessa hin jirre yookiin mormii dorgommii waraanaa keessa hin jirre yoo isaan sodaachisutti kaatu, yoo nama siviiliyaan ta'e tokko qotee bulaa tokko kan rasaasa hin beekne, kan mormii hin beekne, mormii siyaasaa, mormii wal dorgommii waraanaa kana hin beekne kanuma jiruusaa jiraatu kana gaafa sodaachisutti kaate gaafas shororkeessuu jalqabde jechuudha. Kanaafi gaafuma kun jalqabeerraa kaanee mootummaan Itoophiyaa shororkeessuu jalqabeeraa state terrorismitti ka'ee jira. Kuni dhaabbachuutu irra jira kan jenne kana. Akka seera addunyaatti shororkeessuun eenyumaaniyyuu haa raawwatamu dhaabbatutu irra jira. Jarattiin shororkeessuu kanatti bobbaate immoo itti gaafatamummaa seeraan jala bulu itti gaafatamummaa qabu. Garuu yoo state terrorism is happening eenyutu warra kana seera jala bulchaa yoo jettu kun gaaffii guddaa gaaffii cimaadha. Amma mootummaan sun kufee yookiin immoo UN Security Council biyyattiin sun mootummaan biyyattii suni International Criminal Court jala dhufuutu irra jira jedhee ibsa baasutti reezoluushinii baasutti ammasitti ICC'tu himata qabaachuu hin dandeessa. Himata keenya hin galchina ammas hin hafu kuni baay'ee himata qabnu hin galchina garuu prosecutoriin deemee isaan qabatee mana hidhaatti kan darbu yoo UN agrii godhee uummanni kun jinosaayidii uummata dhuguu kan raawwachaa jira, terrorizimii raawwachaa jira jedhanii yoo labsii baasan akka isaan Albashiir irratti baasan kana yoo akkas jedhan malee ammasitti kana gochuu nama dhiba akka akkaataa international law'tti. Garuu nuti himata keenya inuma barreeffannaa, inuma erginaa. Loobisiin goona kanan dhiifnu. Gaafa isaan kufan atleast gaafa isaan kufan qabatamanii seera jala buluun hin hafu jenneeti yaadna. Kanaaf isaantu shororkeessaa jiru uummata keenya. It is not just because it is children. Eenyuyyuu haa ta'u. Akkaataan isaan amma deemaa jiraniin yoo namni balleessee yakka wayii raawwates seeraan qabattee bakka ta'utti bulchitee bakka seeraatti bulchitee mana hidhaa seeraatti bulchitee mirga isaa eegdee mana murtiitti fiddee ragaa itti baastee mormee kun dhugaa miti jedhee akkaataa sanatti abbaan murtii bilisa baasaa yookaan immoo itti murteessa. Akkanatti itti deemta akkuma seera biyyattiitti tuyyuu malee amma akka isaan godhaa jiran bakkuma argametti. Merciless measure tarkaanfii cimaa irratti gannaa muummichi ministeeraa akka dubbate sana akkas gochuun seeraan ala nutis hubachaa jirra uummannis hubachaa jira uummanni biyyoolee biyya bira bakka biraatis kana hubachaa jiru addunyaanis hin hubata. Kanaaf wanta hafu miti baguma warri aangoo irra jiru dhufee tarkaanfii kanaa fudhannaa jedha. Afaan isaan amma achi wanti fudhatamaa jiru ajaja isaaniitiin akka ta'e beekama. Afaan hin dubbatan kaa. Dabsiin sun jira dabsiin sun ragaa keenya amma achi. Kanaaf amma du'anitti wanti kun isaanuma jala duukaa kaata anittis hin dhiifne jennee yaada.
Ya sirri dhagaati maali jaarsoliin boggaa torbaatama jaarsi waggaa torbaatama rasaasa isaaniin rukutamanii ajjeefamaniiru dubartii ulfi da'uu geesse rasaasa wayyaaniitiin rukutamtee hurufa keessatti darbamteetti haalli kanaaf kana fakkaatan haalli suu kanneen isaan raawwatamaniiru intalli kifli 10 barattu mana warra seetiitti qabamtee bakka hin beeknetti hidhamteetti. Ijoolleen yuunivarsiitii ijoolleen mana sadarkaa lammaffaa ijoolleen sadarkaa tokkoffaa qabamanii bakkee duwwaa keessatti hidhamanii aduu fi qorri irratti wal jijjiiraa bubbuleera waan akkas akkasii kun ajjeechaa isaan raawwatan baay'insaa suukanneessaadhaan nama tokkotti rasaasa meeqaaf meeqa roobsanii haalli kun hundumtuu egaatii karaa seeraa hin ilaalama. Gaaffin kun itti aanu kanuma wajjin kan wal fakkaatu ta'a. Gochaan mootummaan wayyaanee raawwachaa jiru kun gochaa faashistootaa fi gochaa warra naazii waliin kan wal gitudha jechuudhaan namooti yaada kennan jiru. Dugugaan sanyii wayyaaneen Oromoo irratti raawwachaa jirtu isheellee haala qabatamaa taheen ragaan jira jedhanii ragaa isaanii namooti dhiyeessan jiru. Haalli kun akkamitti ilaalama Dr. Tsaggaaye? Akkaataan isaan itti deemaa jiran akkuma agartu haamilee Oromoo akka Oromootitti akka uummataatti cabsuuf wanti kun jibba bara baraan isaan qaban Oromoodhaaf qaban kan ibsu jibba ture agarsiisa kun baay'ee. Jibba isaan akka mootummaa qofa otoo hin ta'in akka uummataatti uummata Oromoodhaaf aadaa Oromootiif afaan Oromootiif seenaa fi eenyummaa Oromoo kanaaf qaban kan ibsu keessi isaanii ammas hin jijjiiramne. Agartee akka seenaa biyyattiitti yoo ilaalle Oromoo fi warri kibbaa Oromoo ala ta'e kuni warra akka sitizanii wayii akka uummata Itoophiyaa tokkoffaa akkasitti ilaalamaa hin turre. Duruu iyyuu Itoophiyaan goda san kan buute mootummaan isaanii goda san kan bu'e siivilaayiz gochuuf. Kana kanaaf deemu. Akkas jedhanii yaadu. Akkamitti ilaalu uummanni kun akka duubatti hafe namummaa keessaa akka waan duubatti hafe akkasitti ilaalaa turan. Kanaaf in the name of civilization they have been looking down upon them. Haa ta'u malee gaati. Amma master planning kunis misoomni isaan haasa'aa jiran kunis uummata Oromoo kan duubatti hafe kana addunyaatti ol fuudhuuf integireet gochuuf Itoophiyaa walitti wajjin kana kanaaf godhaa jiru. Garuu keessi isaanii maali yaada? Oromoo jibba Oromoodhaaf dur qaban isa keessaa baha. Isaan qofa miti immoo jibbi Oromoodhaaf qabu uummanni qabu kuni warra kaanitti iyyuu darbeera. Because according to state ideology kuni itti hafuufamaa ture egaa bara meeqaaf barumsaan kitaabota barumsaatiin miidiyaalee adda addaatiin kuni jedhamaa ture. Amma kana argaa jirra. Kanaaf warri Finfinnee jiran amma sululta irratti yoo akkasitti dhukaasu. Mootummaan deemee rasaasa irratti dhukaasu. Sululta irratti yoo helikoopteriin uummata keenya to'atu. Taaksiin sululta irraa Addis Ababa deddeebi'u yoo dhaabbatu. Kanaayyuu dhagaa uummanni Addis Ababa waan tokko jechaan jiru amma. In fact gaaf tokko ani nan bilbila. Yoo hin gaafadhu maal jette Oromoonni akka dubbii cimsiteerti baran hin beennu kaa jedhu. Finfinnee jiru. Maal jechuudha kun keessi isaanii beektee amma
جبة درك أبن توفي في جبة درك أبني سنة سنة راك أنيتي أكو مفئ أنغو تشوبر ما أما مودو ما نيجي أما أنغو رجرو كوني ما وان أرتف وان أنغو دبوف ديمانيف سو جوين أورومون كاسي كنا كنكاي إرا كنا أكا تلوني كون متاغر كابت أكا حاملين شي تشاو أكا لمتك أبسوتين كانوا دقاني أكا أوف Irak, akikah kena kena murmi kena rat demon. Akak sudah tani Irak, akak injivan non amanjur tu. Jadi tani akak isan. Siapa kesa akak ban? Akak abdi kutatan. Abdi kutatan ini kena kesa akak isan. Gochu humiliate gochu kena gocha kena irat gocha jur. Serela. Kungaru, inchim samale elu takan. Akak jejak bahasa ni, tipu fango tamale. Akak kuda tani, tipu bangko tamale. Amilai sani kan cukup mesti. Amma alaga ni si alaga en alaga ni enyu kat katai. Firis enyu kat katai berter tiga loni romo kon. Ya, sere. Amma karena tu, gertok yang wan tipu wan tiada maju rukun. Romo dah wangari. Sere, ya. Jadi cungkia, amilai sani kan jejak besu male. Tamat tak garis cap sumit. Kanaf wangari. Kerana kan mo umman yang kanat ti rasasan yopit kamu jibba fi tuhfi anak kana mautum marra katuhu. Yo argu fasisti Italia nu kanan goni umma tak kena by the way. Goni. Umma tak kena fasisti Italia kanan goni. Jolete tikoti rasasan nukasne duberti ulfa ajay sender bane jar solio gator batama rasasat nukasne Italiani. Nukasne sania cimmo oromo sena sani Italiani tu beresu jalkar. Ada sani sera oromo cerulit. Bagai su jalka bebaya tu, apaan aka apaan radio tan as amuyu kanggo di baratalian isan. So, amma gak tu perlu kuzan kono Ethiopian ne meneliti tan ne bilisa bad bilisa sih gatte oromos aka Faranji jalan bulle gote punjut. Garu Faranjin Ethiopia rebu tuhe sana tu oromo aka nama ti ilale cuka mayu. Karena api amma wanti deh majuru aliani nu rumor roti wanti wanti rau wati macam ni. Karena bahaya nama kat disease. Ya, serila. Doktor Gerarsa kesuma radio Afrobia terhulan ihatju kesanif makadek kefatut radio Afrobia tin itu galatoma mislin jela agat. Sinis galatoma ka pada. Kenya, Dr. Zagai Ararsaulin, Gafif Debinuti, Afan Romotingone, Kanuma, Yerogrammo, Dr. Zagain, Immota Brarut, Pakumakana, Yatani, Kesuma Kenya, Kasantana, Dikama, Harraf Garu, Sagantan Kenya, Kanuma, Wanbaki Fataniv, Kudaglatoma.